hooggantoota olaanaa naannoo mootummaa federaalawaa jaarsolii biyyaa jiraattota naannoo kana duraan durs rabbiin nu gargaaree ijaaf ijaan nagaan deebinee wal arguu danda'uu keenyaaf gammachuu guddaa natti dhagahame ibsuu barbaada. Waggaa 4 dura bakka kana dhufnee hojii kana yoo jalqabsiisu Baaleen gumaachinni biyya kanaaf gumaat biyya kana eeguudhaaf aarsaan ni kaffaleef Itoophiyaan waan gahaa ta'e Baaleef laachuu hin dandeenye Itoophiyaa taatee itti fufuu hin dandeessu jedheen ture. Maaliif hojjettan biyya akkas miidhagaa ta'e biyya akkas uummata isaatiin eeggamee dhalootatti ce'uu danda'u tursiisuu danda'uun qofa wanta akkasii hojjetanii kaffaltii miti galata uummataaf galchuun baay'ee murteessaa ture. Kana gochuu dadhabuu keenyaaf akka mootummaa Itoophiyaatti waggoottan 100 darbeef misooma akkasii Baaleetti fiduu dadhabuu keenya irraan kan ka'e mootummaa dandeettii ga'umsa mul'ata ija qabu qabaachuu dhiisuu keenyaan Baalee duwwaa osoo hin taane Itoophiyaan miidhamtee kadhattuu taatee hafteetti. Baalee misoomsuun ummata Itoophiyaa kadhannaa keessaa baasuudha. Ummata Baaleef duwwaa kan hojjetamu miti. Dhiyeenya kana gara Baaleen deemaa jedhee nam tokko kaaseennaan Baalee kana hin deddeebitaa, Baalee hin jaallattaa, maaf deemtaa naan jedhe. Akkuma aadaa keenya fakkiidhaan itti hime. Bakka tokkotti naannoo tokkotti tabbi baay'ee sodaatamu jira. Achi keessa bineeyyiin jiru, namni keessa deemee hin beeku jedhameetu yaaddama hin sodaatama. Dargaggoon tokko tabba kana ba'ee waan irra jiru ilaaluun barbaadaa jedhe. Jaarsoliin biyyaatti ba'anii hin yaalinii namni deemee hin beeku bineensi jira hin nyaatamtaa hin dhabamtaa yaadiin jedhanii hin ta'uu deemee ilaaluun qaba jedheetu galaa qopheeffatee tabba sana ba'uudhaaf hojii jalqaba. Adeemsa jalqabee guyyaa muraasa booddee tabbarra ba'ee waan achirra jiru hubatee ilaalee dinqifatee gadi bu'a. Gaafa deebi'ee dhufu uummanni naannoo sanaa akkaataa kamiin tabba kanarra ba'ee akka deebi'e baay'ee bitaatti galee waan tureef walitti qabamanitti eeganiin miidiyaan jira, gaazexeessaan jira. Tabba amma kanaa dhamaatee guyyaa amma kanaa deemtee ilaaltee deebitee jirta. Maal buufattee maal irraa argattee maaf deemtee jedhaniin an tabba kana ba'uu kan hin murteesseef achi ba'ee namichi jalqabaa asirra ba'e anaa jedhee abbaa lafummaa koo mirkaneessuuf miti jedhe. Kaayyoon koo isan turreedha. Garuu gaafa ol ba'u maatiin tokko qotee tabbicha tikfatee abbummaa isaa mirkaneessee jiraachaa jira. Goota ana dura tabba kana ba'ee abbummaadhaan jiraachisaa jiru kan ijaaf ijaan arguun barbaadeedha. Baalee kan dhufneef ummata goota kan ummata si'ataa, ummata beekaa, ummata goota ta'e madda eenyummaa keenya tiksee kan turse kan ilaaluuf malee abbaa Baalee ta'uuf miti jedhani. Baalee dhufanii ilaaluun eenyummaa ofii duubatti deebi'anii baruudha. Wanti holqa Soof Umar keessatti kaleessa laallee guutummaa Afrikaa keessatti abbaan barbaade halkanii guyyaa baatiidhaan sakatta'aa oole argachuu hin danda'u. Maaf dhokateedha. Baddaa akkasii kana guutummaa Itoophiyaatti waa adeemtan argachuun hin danda'amu. Maaf dhokateedha. Baalee misoomaa bareedaa akkasii namoonni tiksanii eegan namoonni dhalootaaf dabarsuudhaaf ofii aarsaa ta'anii bakka daandiin hin jirretti, bakka ibsaan hin jirretti, bakka manni barumsaan ijaaramnetti ofii rakkatanii biyya eeggatanii daangaa eeggatanii dhalootatti dabarsaa jiran kana kabajuun dhufanii ilaaluun gammachuu guddaa waan namatti uumuuf hooggantoota kanaan dura naannoo keenya gaggeessaa turan mootummaa federaalaa keessatti gahee garaagaraa taphachaa turan
waliin dhufnee hundi isaanii akka gammadan abdii guddaan qaba. Ani garuu gammachuu guddaan itti dhaga'ame baga gammaddan jechuun barbaada. Dhumarratti Dr. Abrahaam hojii jallisii gidduu kana lammaffaa sadaffaa eebbisaa jira, milkaa'ee jira. Isaa wajjin obbo Shifarraa Jaarsooffaan baay'ee dadhabanii jiru, namoonni baay'ee hojjetanii jiru. Alamaayyoo Katamaa kontiraaktara ta'ee hojii kana hojjechuuf dhamaatii guddaa keessa darbee jira. Junaddii Saadoo Alamaayyoo Katamaa gorsuu keessatti gahee guddaa taphatee jira. Namoonni baay'ee hirmaannaa godhaniin hojiin miidhagaa bareedaa akkasii jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiiruu danda'u, nyaataan of dandeenyee kadhaa keessa akka baanu waan gochuu danda'u waan guddaa hojjetamee jira. Namoota hojii kana keessa hirmaatan hundaaf baga gammaddan jecha hojiin baay'ee waan nu hafuuf walmalli kun calcal jira. Jallisiin garaagaraa waan jiruuf kabajamoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaaf namoota isaa wajjin hojjetanuuf dhaamsa tokkoon qaba. Bakka tokkotti magaala guddoo tokkotti mahandisiin tokko bara dheeraa kantiibaa ofii gargaara hojii baay'ee hojjete yeroo dheeraa tajaajile yeroon isaa ga'ee soorama bu'uuf qophaa'a. Gaafa soorama bu'uuf qophaa'ee kantiibaa bira deemee yeroo koo fixadheen jiraa soorama bu'uuf hin jedhaa jedhee heeyyama gaafata. Kantiibaan sun ba'uu hin baata. Ba'uu kee dura garuu atattamaan mana tokko ijaariiti sana booddee baata'ee lafatti kenna maallaqatti kenna. Namichi soorama bu'uuf baay'ee ariifatee waan tureef lafa sanarratti mana ijaaramu ariifannaadhaan akka ta'e godheetu mana xiqqaa baay'ee cimaan taane ijaaree kantiibaatti deebi'ee hojii koo fixadheen jira mana ijaareen jira kunoo furtuun kanaa deemuufii jedhaan. Ayi kantiibaan bara dheeraa uummata kana waan tajaajilteef bara dheeraa manummaadhaan waan na gargaarteef mana kana ofii keetiif ijaarratte fudhadhu jedhaan. Mahandisiin sun kan ofii ta'uu hin barre guddiseen ijaarre bareecheen ijaarre bara dheeraa soorama keessa gaabbiidhaan of nyaachaa of ajjeese. Wanti ijaaramu kun uummataaf miti nuuf ijaarama. Anaafi jedhaa yaadaa hojjechuu qabna malee akka namaaf hojjennutti hoo yaanne tuttuqnee biraa deemna waan ta'eef haaluma amma jalqabneen hojii qulqulluu, hojii guddaa, hojii osoo kan koo ta'e akkaataa kamiin ijaara inni amantummaa akkasiitiin hojjechuun uummata keenyaaf waan tolu waan malu waan ta'eef mootummaan naannoo Oromiyaa hojiin jalqabdan baay'ee miidhagaadha. Abbummaadhaan hojjechuu, bareechanii hojjechuu, waan dhalootatti darbu hojjechuu laphee keessan keessatti qabadhaa hojjedhaa jechuun ergaa akkasii dhaamsuufanii uummanni keenya baga gammaddanii eenyummaa keessan eeggattanii dachii kana ijoollee keenyaaf dabarsuuf amantummaadhaan hojjettanii jirtu. Amma lubbuun keenya jirtutti haqaaf halkanii guyyaa hojjechuudhaan waan isinii malu gochuudhaaf qophaa'uu keenya isinii ibsuu barbaada. Gammachuu guddaa, ulfina guddaa, jaalala guddaa isiniif qabnaa. Nuu jiraadhaa, olaa bulaa, dhufnee isin hin dhabin, hin deddeebina, ulfaadhaa.
hooggantoota olaanaa naannoo mootummaa federaalawaa, jaarsolii biyyaa, jiraattota naannoo kana duraan dursa rabbiin nu gargaaree ijaaf ijaan nagaan deebinee wal arguu danda'uu keenyaaf gammachuu guddaa natti dhaga'ame ibsuu barbaada. Waggaa 4 dura bakka kana dhufnee hojii kana yoo jalqabsiisu Baaleen gumaachinni biyya kanaaf biyya kana eeguudhaaf aarsaa inni kaffaleef Itoophiyaan waan gahaa ta'e Baaleef laachuu hin dandeenye Itoophiyaa taatee itti fufuu hin dandeessu jedheen ture. Maaliif hojjettan biyya akkas miidhagaa ta'e biyya akkas uummata isaatiin eeggamee dhalootatti ce'uu danda'u tursiisuu danda'uun qofa wanta akkasii hojjetanii kaffaltii miti galata uummataaf galchuun baay'ee murteessaa ture. Kana gochuu dadhabuu keenyaaf akka mootummaa Itoophiyaatti waggoottan 100 darbeef misooma akkasii Baaleetti fiduu dadhabuu keenya irraan kan ka'e mootummaa dandeettii ga'umsa mul'ata ija qabu qabaachuu dhiisuu keenyaan Baalee duwwaa osoo hin taane Itoophiyaan miidhamtee kadhattuu taatee hafteetti. Baalee misoomsuun ummata Itoophiyaa kadhannaa keessaa baasuudha. Ummata Baaleef duwwaa kan hojjetamu miti. Dhiyeenya kana gara Baaleen deemaa jedhee nam tokko kaaseennaan Baalee kana hin deddeebitaa, Baalee hin jaallattaa, maaf deemtaa naan jedhe. Akkuma aadaa keenya fakkiidhaan itti hime. Bakka tokkotti naannoo tokkotti tabbi baay'ee sodaatamu jira. Achi keessa bineeyyiin jiru, namni keessa deemee hin beeku jedhameetu yaaddamaa hin sodaatama. Dargaggoon tokko tabba kana ba'ee waan irra jiru ilaaluun barbaadaa jedhe. Jaarsoliin biyyaatti ba'anii hin yaalinii namni deemee hin beeku bineensi jira hin nyaatamtaa hin dhabamtaa hin yaadin jedhanii hin ta'uu deemee ilaaluun qaba jedheetu galaa qopheeffatee tabba sana ba'uudhaaf hojii jalqaba. Adeemsa jalqabee guyyaa muraasa booddee tabbarra ba'ee waan achirra jiru hubatee ilaalee dinqifatee gadi bu'a. Gaafa deebi'ee dhufu uummanni naannoo sanaa akkaataa kamiin tabba kanarra ba'ee akka deebi'e baay'ee bitaatti galee waan tureef walitti qabamanitti eeganiin miidiyaan jira, gaazexeessaan jira. Tabba amma kanaa dhamaatee guyyaa amma kanaa deemtee ilaaltee deebitee jirta maal buufattee maal irraa argattee maaf deemtee jedhaniin. An tabba kana ba'uu kan hin murteesseef achi ba'ee namichi jalqabaa asirra ba'e anaa jedhee abbaa lafummaa koo mirkaneessuuf miti jedhe. Kaayyoon koo isan turreedha. Garuu gaafa ol ba'u maatiin tokko qotee tabbicha tikfatee abbummaa isaa mirkaneessee jiraachaa jira. Goota ana dura tabba kana ba'ee abbummaadhaan jiraachisaa jiru kan ijaaf ijaan arguun barbaadeedha. Baalee kan dhufneef ummata goota kan ummata si'ataa, ummata beekaa, ummata goota ta'e madda eenyummaa keenya tiksee kan turse kan ilaaluuf malee abbaa Baalee ta'uuf miti jedhani. Baalee dhufanii ilaaluun eenyummaa ofii duubatti deebi'anii baruudha. Wanti holqa Soof Umar keessatti kaleessa laallee guutummaa Afrikaa keessatti abbaan barbaade halkanii guyyaa baatiidhaan sakatta'aa oole argachuu hin danda'u. Maaf dhokateedha. Baddaa akkasii kana guutummaa Itoophiyaatti waa adeemtan argachuun hin danda'amu. Maaf dhokateedha. Baalee misoomaa bareedaa akkasii namoonni tiksanii eegan namoonni dhalootaaf dabarsuudhaaf ofii aarsaa ta'anii bakka daandiin hin jirretti, bakka ibsaan hin jirretti, bakka manni barumsaan ijaaramnetti ofii rakkatanii biyya eeggatanii daangaa eeggatanii dhalootatti dabarsaa jiran kana kabajuun dhufanii ilaaluun gammachuu guddaa waan namatti uumuuf hooggantoota kanaan dura naannoo keenya gaggeessaa turan mootummaa federaalaa keessatti gahee garaagaraa taphachaa turan
waliin dhufnee hundi isaanii akka gammadan abdii guddaan qaba. Ani garuu gammachuu guddaan itti dhaga'ame baga gammaddan jechuun barbaada. Dhumarratti Dr. Abrahaam hojii jallisii gidduu kana lammaffaa sadaffaa eebbisaa jira, milkaa'ee jira. Isaa wajjin obbo Shifarraa Jaarsooffaan baay'ee dadhabanii jiru, namoonni baay'ee hojjetanii jiru. Alamaayyoo Katamaa kontiraaktara ta'ee hojii kana hojjechuuf dhamaatii guddaa keessa darbee jira. Junaddii Saadoo Alamaayyoo Katamaa gorsuu keessatti gahee guddaa taphatee jira. Namoonni baay'ee hirmaannaa godhaniin hojiin miidhagaa bareedaa akkasii jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiiruu danda'u, nyaataan of dandeenyee kadhaa keessa akka baanu waan gochuu danda'u waan guddaa hojjetamee jira. Namoota hojii kana keessa hirmaatan hundaaf baga gammaddan jecha hojiin baay'ee waan nu hafuuf walmalli kun calcal jira. Jallisiin garaagaraa waan jiruuf kabajamoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaaf namoota isaa wajjin hojjetanuuf dhaamsa tokkoon qaba. Bakka tokkotti magaala guddoo tokkotti mahandisiin tokko bara dheeraa kantiibaa ofii gargaara hojii baay'ee hojjete yeroo dheeraa tajaajile yeroon isaa ga'ee soorama bu'uuf qophaa'a. Gaafa soorama bu'uuf qophaa'ee kantiibaa bira deemee yeroo koo fixadheen jiraa soorama bu'uuf hin jedhaa jedhee heeyyama gaafata. Kantiibaan sun ba'uu hin baata. Ba'uu kee dura garuu atattamaan mana tokko ijaariiti sana booddee baata'ee lafatti kenna maallaqatti kenna. Namichi soorama bu'uuf baay'ee ariifatee waan tureef lafa sanarratti mana ijaaramu ariifannaadhaan akka ta'e godheetu mana xiqqaa baay'ee cimaan taane ijaaree kantiibaatti deebi'ee hojii koo fixadheen jira mana ijaareen jira kunoo furtuun kanaa deemuufii jedhaan. Ayi kantiibaan bara dheeraa uummata kana waan tajaajilteef bara dheeraa manummaadhaan waan na gargaarteef mana kana ofii keetiif ijaarratte fudhadhu jedhaan. Mahandisiin sun kan ofii ta'uu hin barre guddiseen ijaarre bareecheen ijaarre bara dheeraa soorama keessa gaabbiidhaan of nyaachaa of ajjeese. Wanti ijaaramu kun uummataaf miti nuuf ijaarama. Anaafi jedhaa yaadaa hojjechuu qabna malee akka namaaf hojjennutti woo yaanne tuttuqnee biraa deemna waan ta'eef haaluma amma jalqabneen hojii qulqulluu, hojii guddaa, hojii osoo kan koo ta'e akkaataa kamiin ijaara inni amantummaa akkasiitiin hojjechuun uummata keenyaaf waan tolu waan malu waan ta'eef mootummaan naannoo Oromiyaa hojiin jalqabdan baay'ee miidhagaadha. Abbummaadhaan hojjechuu, bareechanii hojjechuu, waan dhalootatti darbu hojjechuu laphee keessan keessatti qabadhaa hojjedhaa jechuun ergaa akkasii dhaamsuufanii uummanni keenya baga gammaddanii eenyummaa keessan eeggattanii dachii kana ijoollee keenyaaf dabarsuuf amantummaadhaan hojjettanii jirtu. Amma lubbuun keenya jirtutti haqaaf halkanii guyyaa hojjechuudhaan waan isinii malu gochuudhaaf qophaa'uu keenya isin ibsuu barbaada. Gammachuu guddaa, ulfina guddaa, jaalala guddaa isiniif qabnaa. Nuu jiraadhaa, olaa bulaa, dhufnee isin hin dhabin, hin deddeebina, ulfaadhaa.
kabajamtoota hooggantoota olaanaa naannoo mootummaa federaalawaa jaarsolii biyyaa jiraattota naannoo kana duraan dursa rabbiin nu gargaaree ijaaf ijaan nagaan deebinee wal arguu danda'uu keenyaaf gammachuu guddaa natti dhagahame ibsuu barbaada. Waggaa 4 dura bakka kana dhufnee hojii kana yoo jalqabsiisu Baaleen gumaachinni biyya kanaaf biyya kana eeguudhaaf aarsaa inni kaffaleef Itoophiyaan waan gahaa ta'e Baaleef laachuu hin dandeenye Itoophiyaa taatee itti fufuu hin dandeessu jedheen ture. Maaliif hojjettan biyya akkas miidhagaa ta'e biyya akkas uummata isaatiin eeggamee dhalootatti ce'uu danda'u tursiisuu danda'uun qofa wanta akkasii hojjetanii kaffaltii miti galata uummataaf galchuun baay'ee murteessaa ture. Kana gochuu dadhabuu keenyaaf akka mootummaa Itoophiyaatti waggoottan 100 darbeef misooma akkasii Baaleetti fiduu dadhabuu keenya irraan kan ga'e mootummaa dandeettii ga'umsa mul'ata ija qabu qabaachuu dhiisuu keenyaan Baalee duwwaa osoo hin taane Itoophiyaan miidhamtee kadhattuu taatee hafteetti. Baalee misoomsuun ummata Itoophiyaa kadhannaa keessaa baasuudha. Ummata Baaleef duwwaa kan hojjetamu miti. Dhiyeenya kana gara Baaleen deemaa jedhee nam tokko kaaseennaan Baalee kana hin deddeebitaa, Baalee hin jaallattaa, maaf deemtaa naan jedhe. Akkuma aadaa keenya fakkiidhaan itti hime. Bakka tokkotti naannoo tokkotti tabbi baay'ee sodaatamu jira. Achi keessa bineeyyiin jiru, namni keessa deemee hin beeku jedhameetu yaaddama hin sodaatama. Dargaggoon tokko tabba kana ba'ee waan irra jiru ilaaluun barbaadaa jedhe. Jaarsoliin biyyaatti ba'anii hin yaalinii namni deemee hin beeku bineensi jira hin nyaatamtaa hin dhabamtaa yaadin jedhanii hin ta'uu deemee ilaaluun qaba jedheetu galaa qopheeffatee tabba sana ba'uudhaaf hojii jalqaba. Adeemsa jalqabee guyyaa muraasa booddee tabbarra ba'ee waan achirra jiru hubatee ilaalee dinqifatee gadi bu'a. Gaafa deebi'ee dhufu uummanni naannoo sanaa akkaataa kamiin tabba kanarra ba'ee akka deebi'e baay'ee bitaatti galee waan tureef walitti qabamanitti eeganiin miidiyaan jira, gaazexeessaan jira. Tabba amma kanaa dhamaatee guyyaa amma kanaa deemtee ilaaltee deebitee jirtaa. Maal buufattee maal irraa argattee maaf deemtee jedhaniin an tabba kana ba'uu kan hin murteesseef achi ba'ee namichi jalqabaa asirra ba'e anaa jedhee abbaa lafummaa koo mirkaneessuuf miti jedhe. Kaayyoon koo isan turreedha. Garuu gaafa ol ba'u maatiin tokko qotee tabbicha tikfatee abbummaa isaa mirkaneessee jiraachaa jira. Goota ana dura tabba kana ba'ee abbummaadhaan jiraachisaa jiru kan ijaaf ijaan arguun barbaadeedha. Baalee kan dhufneef ummata goota kan ummata si'ataa, ummata beekaa, ummata goota ta'e madda eenyummaa keenya tiksee kan turse kan ilaaluuf malee abbaa Baalee ta'uuf mitiin jedhani. Baalee dhufanii ilaaluun eenyummaa ofii duubatti deebi'anii baruudha. Wanti holqa Soof Umar keessatti kaleessa laallee guutummaa Afrikaa keessatti abbaan barbaade halkanii guyyaa baatiidhaan sakattaa oole argachuu hin danda'u. Maaf dhokateedha. Baddaa akkasii kana guutummaa Itoophiyaatti waa adeemtan argachuun hin danda'amu. Maaf dhokateedha. Baalee misoomaa bareedaa akkasii namoonni tiksanii eegan namoonni dhalootaaf dabarsuudhaaf ofii aarsaa ta'anii bakka daandiin hin jirretti bakka ibsaan hin jirretti bakka manni barumsaan ijaaramnetti ofii rakkatanii biyya eeggatanii daangaa eeggatanii dhalootatti dabarsaa jiran kana kabajuun dhufanii ilaaluun gammachuu guddaa waan namatti uumuuf hooggantoota kanaan dura naannoo keenya gaggeessaa turan mootummaa federaalaa keessatti gahee garaagaraa taphachaa turan
waliin dhufnee hundi isaanii akka gammadan abdii guddaan qaba. Ani garuu gammachuu guddaan itti dhaga'ame baga gammaddan jechuun barbaada. Dhumarratti Dr. Abrahaam hojii jallisii gidduu kana lammaffaa sadaffaa eebbisaa jira, milkaa'ee jira. Isaa wajjin obbo Shifarraa Jaarsooffaan baay'ee dadhabanii jiru, namoonni baay'ee hojjetanii jiru. Alamaayyoo Katamaa kontiraaktara ta'ee hojii kana hojjechuuf dhamaatii guddaa keessa darbee jira. Junaddii Saadoo Alamaayyoo Katamaa gorsuu keessatti gahee guddaa taphatee jira. Namoonni baay'ee hirmaannaa godhaniin hojiin miidhagaa bareedaa akkasii jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiiruu danda'u, nyaataan of dandeenyee kadhaa keessa akka baanu waan gochuu danda'u waan guddaa hojjetamee jira. Namoota hojii kana keessa hirmaatan hundaaf baga gammaddan jecha hojiin baay'ee waan nu hafuuf walmalli kun calcal jira. Jallisiin garaagaraa waan jiruuf kabajamoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaaf namoota isaa wajjin hojjetanuuf dhaamsa tokkoon qaba. Bakka tokkotti magaala guddoo tokkotti mahandisiin tokko bara dheeraa kantiibaa ofii gargaara hojii baay'ee hojjete yeroo dheeraa tajaajile yeroon isaa ga'ee soorama bu'uuf qophaa'a. Gaafa soorama bu'uuf qophaa'ee kantiibaa bira deemee yeroo koo fixadheen jiraa soorama bu'uuf hin jedhaa jedhee heeyyama gaafata. Kantiibaan sun ba'uu hin baata. Ba'uu kee dura garuu atattamaan mana tokko ijaariiti sana booddee baata'ee lafatti kenna maallaqatti kenna. Namichi soorama bu'uuf baay'ee ariifatee waan tureef lafa sanarratti mana ijaaramu ariifannaadhaan akka ta'e godheetu mana xiqqaa baay'ee cimaan taane ijaaree kantiibaatti deebi'ee hojii koo fixadheen jira mana ijaareen jira kunoo furtuun kanaa deemuufii jedhaan. Ay kantiibaan bara dheeraa uummata kana waan tajaajilteef bara dheeraa manummaadhaan waan na gargaarteef mana kana ofii keetiif ijaarratte fudhadhu jedhaan. Mahandisiin sun kan ofii ta'uu hin barre guddiseen ijaarre bareecheen ijaarre bara dheeraa soorama keessa gaabbiidhaan of nyaachaa of ajjeese. Wanti ijaaramu kun uummataaf miti nuuf ijaarama. Anaafi jedhaa yaadaa hojjechuu qabna malee akka namaaf hojjennutti woo yaanne tuttuqnee biraa deemna waan ta'eef haaluma amma jalqabneen hojii qulqulluu, hojii guddaa, hojii osoo kan koo ta'e akkaataa kamiin ijaara inni amantummaa akkasiitiin hojjechuun uummata keenyaaf waan tolu waan malu waan ta'eef mootummaan naannoo Oromiyaa hojiin jalqabdan baay'ee miidhagaadha. Abbummaadhaan hojjechuu, bareechanii hojjechuu, waan dhalootatti darbu hojjechuu laphee keessan keessatti qabadhaa hojjedhaa jechuun ergaa akkasii dhaamsuufanii uummanni keenya baga gammaddanii eenyummaa keessan eeggattanii dachii kana ijoollee keenyaaf dabarsuuf amantummaadhaan hojjettanii jirtu. Amma lubbuun keenya jirtutti haqaaf halkanii guyyaa hojjechuudhaan waan isinii malu gochuudhaaf qophaa'uu keenya isin ibsuu barbaada. Gammachuu guddaa, ulfina guddaa, jaalala guddaa isiniif qabnaa. Nuu jiraadhaa, olaa bulaa, dhufnee isin hin dhabin, hin deddeebina. Ulfaadhaa.